maaliif sirna haqaa kana barbadeessuun barbaachise jalqaburraa kaasee Abiyyi gaafa sirna haqaa kana barbadeessu maal kaayeffateetu waan dubbannetti waan dabaltu dabaliiti mee ibsa bal'aas gochuu qabna waan ta'eef ittaana gara keettiin sii deebida. Waanuma tokko waan itti dabaluu barbaadan waa'ee kaayyoo isaatii kana laachise. Amma namooti inni ergatu poolisiin, milishaan, gaachana sirnaa, bulchitooti warri abbaa seeraa ta'anii isaaf hojjetan hundumtuu amma silaa ituu seerri jiraate maaltu ta'a jarri kun gaafa lubbuu namaa balleessan gaafa qabeenya namaa saaman itti gaafatamu miti garuu maaltu ta'e maaltu argate jira kan. Tokkoffaa aangootu dabalameef warra nama ajjeesu kanaaf. Tokkoon isaa dhaqaa ilaalaa. Gujiitti warri nama buqqisee aangoo hin muudaman. Inni kaan naannootti ol dhufee inni kaan iddoo biraatu kennameefi namichi yeroo darbe ati dubbatte eenyu milkeessa kan Gujii lafarraa buqqisaa ba'ee ajjeesaa ba'ee dhufee Oromiyaatti dhufee kan muudame. Darajjee baay'isaa amma itti aanaa Koomishinii Poolisii Oromiyaati. Kanadha. Warri nama ajjeesan akka kanattiin muudama kennamaaf. Fakkeenyuma fudhanne kana malee guutummaa Oromiyaa keessatti wanta Abiy jedhe kana sirna haqaa kana caccabsuu daanyota warra seera kabachiisu jedhaman warra waan seera irratti barreeffame ilaalanii haqa namaaf murteessu jedhaman hunduma isaanii warra sodaachiseef warra hidhee warra salphise akkanatti aangoo kenneef. Kana duwwaa miti. Qabeenya kennameef akka sooroman godhame. Warri haqa cabsan, warri abboota seeraa salphisan, warri namni akka haqan arganne taasifaman qabeenyatu kennameef. Akka isaan sooroman godhe Abiy ija namaa duratti. Hojii ulfinaa godhe jechuudha. Nama ajjeesuuni warri nama ajjeesan akkamitti akka ulfeeffaman, akkamitti akka horii argatan, akkamitti akka qabeenya horatan ija namaa duratti sooromsee agarsiise. Warri gara gadii jiranoo, warri gandarra jiran, warri aanaarra jiran immoo maal godhu? Riwoordii maaliif kennameef? Isaanis badhaasa kennameeraaf isaaniifis. Badhaasa gurguddaa kennameef. Tokko itti gaafatamummaa malee qabeenya uummataa lafa waan horii baasu hunduma akka isaan argatan godhame. Isa ofiitti fayyadaman miti kan inni isiniin jedhu. Isa namni tokko irraa fudhatee mana irratti ijaarratu fa'aa miti. Akka isaan ittiin qabeenya horatan taasifamu. Sirni faayinaansii kan bulchiinsaa, sirni lafaa, wanti qabeenya horu hundumtuu biyya sana keessa jara kanaa fi badhaasa godhamee akka kennamu taasifamu. Kana duwwaa miti wanta baay'ee nama ajaa'ibu kan namni yeroo hundumaa waa'ee namni butamu yeroo hunda dhageenya hundi keenya. Baasii fayyaa dhaabanii amma gidduu kana si'a meeqa nama butanii jara keenya. Al tokko Gaasiyoonitti, al tokko Kuyyuutti, al tokko eessatti baasii fayyaa nama butanii fuudhanii badu. Isa booddee Shimallis faan ibsa kennu. Shaneen nama butee qorannoon bahe garuu akka agarsiisutti Human Rights Commission Oromiyaa Itoophiyaa sun iyyuu kan baase. Eenyudha kan nama butu? Warra nama ajjeesu kanatu nama buta. Poolisii bobbaasanii poolisiin gandaa kana aanaa bobbaasaniitu nama butu ittiin negosheetii godhanii horii fudhatu. Horiin baankiitti galaa kan namni hundumtuu irra deddeebi'ee waan argedhaa waan namni hundumtuu dhaga'edha. Horiin baankiitti gala. Jetteedhaanii dhossaadhaanii maaliin miti horiin kan kennamu gaafa namni butamu. Baankiitti gala. Amma namni akkamittitu mootummaan jiru horiin baankiitti galee isayyuu baankii mootummaatiin akkamittiin kun ta'a abbaan dhimmichaa eenyu sila? Eenyu kan kana godhaa jiru? Isa mootummaadha jedhamee barcumarra taa'etu kana godha. Amma maalan dubbataaran istoorii isa namni beeku deebisee namatti muudhaaf miti. Fakkeenyadha wanti kun. Fakkeenya maaliiti? Warri sirna haqaa balleessan kun, warri lubbuu namaa balleessan kun badhaasa godhamee kan kennameef kanadha akka qabeenya horataniif, akka nama saamaniif kan godhameef kana. Nama fayyaa nagada isaa nagadatu lafa nagadaatti dhaqanii qabanii
ati shaneetti shakkamtee taa'edhanii akka sila milkeessaan jedhee birrii amma na qabda waan ta'eef amma na nuu kenneef. Nama nagaa nagadatu karaarraa qabanii dhaqanii. Kanalaa uummanni Oromoo magaalaa hunda keessa jiru dubbata. Naggaadootii gibira kaffalan qabu. Gibira kan risitii hin qabne. Kan kaadiroonni irraa nyaatantu jira. Eessaa ka'e dubbiin kun Abiyyitu nyaadhaa quncisaatii uummata kana nyaadhaa saamaa salphisaa jedhee isatti bobbaasa. Ituu namni hundumtuu dhaga'uuti makkalaakaanii birrii hasaamu namarraa jedhee kan inni dubbata. Biyya namaatti humna qawwee baatu seeratti goota. Sababa barbaaddee seeratti baafta. Akka namatti hin dabarreef. Naamusatti goota yeroo hundumaa. Abiyyi hamma anaan aangoo irratti na eeguu dandeessanitti hamma ani waan ani isinitti hime gootanitti dhaqaatii kana godhadhaa. Maa inni kaayyoonsaa milkeessaan dubbateera anis silarraa kaaseera. Kaayyoonsaa tokkoffaa barcuma Abiyyi hundee isaa gadi fageessuudha. Barcuma hundaa isaa gadi fageessuudha. Maaliif heerarra dhaabbatu barcummi Abiyyi heerarra miti kan dhaabbatu. Filannoodhaan miti kan inni dhufu. Nama ajjeesuudhaan nama ukkaamsuudhaan haqa balleessuudhaan barcummi Abiyyi kan dhaabbatu. Haqi jira taanaan Abiy borga nama barcuma irraa ka'a. Haqi jira taanaan beeki adeemsa dheeraayyuun barbaachisu Abiyyiin aangoo irraa kaasuun. Paarlaamaadhuma isa shuume sanatu vote of confidence godhee barcuma irraa ka'ii jedhanitu seerri yoo jiraate jechuudha. Kanaaf warra kana gochuu danda'an warra waan akkasii yaadan doomsuudhaa fi barcuma Abiyyi hundee isaa gadi fageessuudha. Barcummi Abiyyi maalirra dhaabbata yoo inni haqa balleessuurra dhaabbata. Vaayolensiirra dhaabbata. Dhiiga namaa dhangalaasuurra dhaabbata. Sadarkaa federaalaatti amma kun kan Oromiyaatti kan fakkeenya fudhan. Maaltu ta'e gaafa Abiyyi filannoo dabarsuu barbaadu. Warra seera beeku jedhamantu warra heera beeku jedhamantu dhufanii heerri waggaa 5 inni jedhe 6 ta'uu danda'a jedhanii dhufanii. Kanadha haqni Abiyyi. 5 jechuun 6dha jedha. Ituma namni guutuun addunyaa guutuun ituu isaan argu warri Abiyyi muude namoota abbaa seeraa tokko affeeranii fidanii dhugaa ba'aa jennaan eeyyee heerri 5 jedha garuu 6 jechuu isaatii jedhan. TVdhaan waraabamanii adda baba'ii inni 5 jedhe suni 6 jechuudha 6 ta'uu danda'a 6 godhaa jedhan. Akka kanaa jechuudha. Kaayyoonsaa tokkoof tokkodha. Abiyyi barcummi koo gadi fagaachuu kan inni danda'u yoon Oromoo mogolee cabsedhaa jedhee amana Abiyyi. Yoon Oromoo rukuteedha. Yoon Oromoo boquu gadi cabsedha. Oromoon boquu ol qabachuu jechuuni ani aangoo irraa kaafamuudha jedhee amana Abiyyi. Kanaafidha Oromiyaatti kan bakakkaan bu'uuf. Amma sirni haqaa kan naannoo Amaaraa hin diigamne naannoo biraattis hin diigamne jedhee haasa'aa ture milkeessaan sira. Maaliif rakkinni hin jiru iddoo biraadha yoo sirni haqaa jiraate. Akkatti dhufee barcuma Abiyyi bira ga'uun qabu. Kan Oromiyaa garuu kallattiidhaan Abiyyitti aanu. Karaa irra deemee dhufe qabani. Karaan irra deemee dhufe sun karaa Oromooti. Humna Oromooti. Ajjeefamuu Oromooti. Hidhamuu Oromooti karaan irra deemee dhufe. Morma qabee akka inni irraa buusu beeka. Oromiyaa keessatti haqni guyyaa tokko nagaadhaan ta'ee beenna akka inni morma qabee irraa buusu beeka. Kanaaf gaaffiin akka hin jiraan nama gaaffii gaafata jedhamu karaa duraa kaasu ajjeesuu balleessu. Uummata akka inni boquu ol qabatee kanan ta'e hin jenne yeroo hunduma sodaa keessa akka inni jiraatu. Mana koo irraa nan buqqaamoo mana koo keessan bula jedhee yeroo hunduma akka inni yaaddu. Kanammoo akka inni tarii tiyooriidha jedhee akka inni yaadne immoo gireedarii geessitee mana namaa karaa duraa xaragdee immoo itti agarsiisa. Yoo barbaadde immoo mana keeyyuu akka kanatti xaragnee lagatti gadi nanna kan jiru. Akka karaa duraa xaragametti namni akka duraa gireedariidhaan akka kaafne ariine sanatti mana kee iddoo barbaadne itti dhufnee gireedariidhaan kaasuu dandeenya. Na himachuus immoo hin dandeessu kan jiru. Kun hundumtuu laa jara keenya waa'ee Itoophiyaa miti hin dubbichi. Oromoo boquu cabsu. Aangoon Abiyyi maalirra dhaabbata jenne tokko haqa balleessuurra dhaabbata. Lammaffaa Oromoo boquu cabsuudhaaf Oromoo salphisuu Oromoo saamuurra dhaabbata. Aangoon Abiyyi. Kanaafidha Oromiyaa keessatti iddoo hundumaa caalaa kan ajjeechaan baay'ate.
Kanaafidha lafa nagaatti abbootii gadaa kan rashaman. Kanaafidha lafa nagaatti namni mana keessaa waamamee mucaa keetu shanee ta'e jedhamee kan ajjeefamu. Anfillootti eessatti nama nagaa mucaan keessan shanee ta'eera jedhanii kan nama waamanii ajjeesan. Sirni haqaa Oromiyaa keessaa badee koree nageenyaatiin akka bakka buufamu kan godhamee fi namni akka boqoo hin qabanne boquunsaa akka cabu. Anan manuman jedha. Baay'ee galatoomi taana tamasgeen gara keettanii deebisa. Egaa kaayoon haqa duruun turre kana duguuganii dhuma balleessuu maal akka ta'e agata irraa dubbanneerra. Amma alseerummaa kana babal'isuun nama butanii teeraraayis gochuun mandara gubanii jiruuf jireenya dhala namaa Oromiyaa keessatti bakkeewwan garaagaraa Beenshaangul Gumuz dabalatee Walloo dabalatee bakkeewwan garaagaraatti nama akkasitti shororkeessanii jiraachuun maaliif barbaachise? Jechuun amma akkuma bara yaadigillee xiqqoodhuma mana murtii dhiisanii hamma ta'e immoo utuu qe'ee qabeenya namaan gubiin utuu mandaran gubiin utuu naman qaliin naman gubiin naman ajjeesiin ammoo ta'e waan ta'e gochaa Abiyyi barcuma isaa cimsachuu hin danda'u ture. Akkuma bara yaadigillee waanuma ta'e fakkeessaa barcuma isaa jaalataa gaa Abiyyi hamma kana sirna haqaa duguugee balleessuu fi waraana guddaa Oromoof Oromummaa irratti gaggeessuun maaliif barbaachise? Xiqquma ishii fakkeessaadhuma iyyuu barcuma isaa irratti turuu hin danda'u Abiyyi. Tamasgeen. Galatoomi. Inni duraa wallaalumarraa kan madde ammuma beekumsa akkasittiin dubbiinanii kaa yookiin nan fooyyeessa nan jiraadha jedhee waan yaaduuf. Inni guddaan wallaaluma madda wallaaluma jedhee nama naanani. Inni lammaffaa wallaalumichi maalume wallaalumni isaan ittiin kana yaadan nama yoo ajjeefne nama yoo gara malee waan taatee kana dura safuudha qabu hundumaa cabsinee yoo hojjenne gara jabina keenya waan agarsiisuuf gara jabina sanaan immoo namni argee sodaatee waan kanaa nuuf bula nuuf bitamaa nu jalatti akka nu barbaannetti huccuu dandeenya isa jedhu kan yaadanidha. Inni sadaffaa achumaa isaa yoo akkas godhe malees immoo ofiisaa rakkina uumee rakkinicha irratti furmaatan barbaada jedhee ofiisaa rakkina uumaa ofiisaa abbaa furmaataa ta'ee dhufa jedhee akkasitti yeroo hundumaa jeequmsaan guuteen deemoo ta'e karaa nagaaf haqaan namni nagaanoo jiraate gaaffii namni dhiyeessuuf deebii kennuu hin danda'u. Kanaaf deebii kennuu kan dadhabe hojjechuu dadhabuu isaarraa akka hin taanee fi nagaa waan hin jirreefan hojjechuu dadhabise jedhuu sababa ofuma isaa ofiif dhiyeeffataa jira jechuudha. Egaa taatee biyya sana guutuu keessatti taa'aa jiran argineerra ammarraatti. Namni kun kan hundumaa kan godhu kaayyoon isaa inni guddaan aangoo irratti hin buluuf namni sodaatee boquu gadi cabee na jalatti aabulu oon akka godheen aangoo irra umrii koo jiraachuu danda'a jedhu yookiin waan an barbaade waan an yaade gochuu danda'a kan jedhuuf. Seera keessatti wanti ta'u hundumtu karaa seera qabeessaatiin yoo ta'e namni hundumtuu sodaa keessaa bahee waan barbaadu ibsatee fakkeenyaaf seera qabummaadhaan fagootu hin dhaqiin karaa dimokiraasiitiin filannoon haa taasifamu jedhamee yoo itti dhufame Abiyyi guyyaa tokko aangoo irra akka hin bulleen beekan. Haa ta'uti daandiin inni amma qabatee jiru kunis kanuma caalutti gaafatamummaa waan fidu malee Abiyyiin baroota akka inni barbaade umrii isaa guutuu akka inni bulchuu fi isa godhudhee yookiin akka inni bulchuuf karaa ta'anii meeshaa ta'anii fayyadu jedhee yeroodhaaf dararaa guddisuu yeroodhaaf itti fakkaachuu danda'a malee isa tursu jedhee namanuun. Hudduu duba deemnee ilaallee Abiyyi gaafa aangootti dhufu kallattiin hundumaan fudhatama inni argate. Abdii qaburraa namni waan abdatu sana nuu godhasa jechuurraa kan ka'e fudhatama inni biyyattii guutuu irratti argatee ture hundumti keenya yaadan. Gaafa Abiyyi halkan gaafa duraa gad ba'ee komaandi poostii dhiya Oromiyaa irratti labsee hin qabee gaafa Abiyyi halkan gaafa duraatiin qabee dhukaasa namarratti dhukaasuu jalqabe lubbuu namaa balleessuu jalqabee hin qabee
biyyatti keessatti dubbichin gabaabbataa xinnaataa mormina biyyirratti dhiyaatu xinnaataa deeme moo bal'ataa deeme yoo jenne waan lafarratti mul'atudha. Daandiin inni isa qabatee deemu kun akka sanbaafne agarsiistuu kan ta'u lolli gaafas orma labsiin gaafas command postiin dhiyoo Oromiyaa irratti labsame Beenishaanguliin seenee kaaba Tigraayin seenee naannee dhufee Amara seenee jira. Oromiyaa guutuu waliin ga'ee jechuudha. Loltuun gaafas deeggartoota biyyi kan jedhame humna biyyi duukaa hiriiree ture hundumtuu addee 5-7 adda bahee karaa mataa isaatiin ni danda'u irratti qawwee kaasee jira ni danda'u immoo irratti miidiyaadhaan haa ta'u karaa danda'uun mormii isaa ibsataa jira. Nagaan yeroo sanatti biyya guutuu keessatti ture namni fedhee ta'e bakka tokko ka'ee bakka biraa dhaqee daldalatee qotee xaarratee waan danda'u godhee jiraachuu ture har'a dhufee magaalaa Finfinnee keessallee jiraachuu hin dandeenye. Sulultaa irraati Finfinnee jidduun kiiloomeetirii 20 oluma keessa jiraatu almost. Sulultaa keessatti waan taa'aa ooluun agartaan. Achiin gadi buutee gara Cuqqaalaa irraa kan dabarre agartaan gara Bishooftuutti gadi buuteen. Asiin gara Waliisootti gadi buutee waanumatti beektudha. Walasaa irra dabartee waan maal agartaan kana achi. Kun hundumtuu naannessitee naaf iddoo ilaaltu Abiyyi daandiin inni jalqabe kun wallaaluma isaarraa karaa inni ittiin aangoo koonan dheereffadhee deemaa jiru kun hundumtuu guyyaarraa guyyaatti finyu akka gaangeen hidhaa hiikkatte jennaan ofitti gabaabsitise jedhanii wanti inni godhaa jiru hunduma lukarraa ka'ee dhufee naannoo morma isaarrattuu ga'uutti kan argaa jirru. Fudhatama argachuu isaarraa jalqabee mormituunsaa biyyattii guutuu keessatti babal'atee ragaa loltuunsaa utuu nafiin jeneraalonni isaa utuu nafiin ragaa yeroo itti ba'aa jiranidha. Yeroo darbee kolonelli sun kan inni gadi ba'ee dubbata garteetta. Loltuun yookiin raayyaan ittisa biyyaa gandoota keessa hin jirre hin qabu. Gandoota biyya kana keessa kan dhiigni isaa bakka ittiin dhangala'in hin jiru gandinni keessa hin jirre hin jiru jedhan. Sun hundumtuu daandii biyyittiin furmaata nan fidadhee wallaaluma isaarraan itti bobba'ee jiru waan ta'eef isaaf furmaatan fida jedhee namanuu haa ta'u kaayyoon isaa inni guddaan garuu niqsinnaa isaa karaa ittiin eeggatu karoora sammuu isaa keessatti ijoollummaa isaatiin jalqabee kanan ta'a kanan godha haalli biyyattii maalii biyyatti akkamittiin gaggeessaatu hin ta'in ijoolleen yeroo ijoollummaa isheetiin sammuu qulqulluudhaan gaafan guddate akkasan godha akkasan ta'a jettu sana waan abjuu akkas abjootu kana isa raawwachiisuuf wanta inni godhaa jiru hundumti kun sana milkeessuudhaaf sana galmaanan ga'a jedhee wanta inni itti jirudha. Galmaan ga'a dhaqee fiixaaniin baasaa isa jedhu hundumti keenya waan fuulduratti arguuf jirrudha. Haaluma taateedhuma amma biyya keessatti ta'aa jiruudhaan kan ka'e garuu waan galmaan isa ga'uutu hin ta'u waan fudhatee isa boollalitti yookiin allayyaalitu natti fakkaatu akkasitti nu badha milkeessa. Baay'ee ulfaadhu galatoomi Tamasgeen. Egaa waan kaayyoo kana guduunfinee ceenaa. Kaayyoon waan kana akkuma isin jettan sirna haqaa kana diiguu balleessuun Abiyyi jalqaba maddamarii ilaalcha jedhu gaafa fidu biltsiginnaa paartii jedhu gaafa hundeessu ilaalcha isaatiin biyya sana deebiseen ijaara. Amman ijaaraa jira.